Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Gaafa tokko Rasuulli Rabbii Sallallaahu Aleyhi Wasallam bal'ina rahmata Rabbii, mararfannaa Ilaahii keenyaa sahabaa isaaniitti himan. Rahmata Rabbii irraa garaa kutachuun, abdii Rabbii irraa garaa murachuun akka hin taane, matumti rahmataa fi abdii kutachuun mataan isaatuu yakka akka tahe Rasuulli Rabbii a'zamu qissatin fi taariikh, seenaa guddicha seenaa addunyaa keessatti katabame, yakka fokkataa namni akka yakka sanii isa durallee dalagee kan beekne, akka taarika keessatti Qissaa ajaa'ibaa tokko Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jechuun gaaf tokko gabaasan. Innahu kaana rajulun mimman kaana qablakum. Namoota asiin dura dabran keessaa nama tokkotu ture jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam. Inna haadha rajula, namtichi kun, Qad ragasahu Allaahu maalan wa walada. Namticha kana Rabbi ni'maaf qananii qabeenyaatiif ilmaanii itti dhangalaasedha Rasuuli Rabbi. Duniyaan akka laga bishaanii jala yaate. Ilmaan ardii fi mana isaa guuttee fuuldura isaa yaate. Ni badhaase Rabbi rahmata isaa. Garuu inni laa yusalli lillaah. Salaata hin beeku. Sooma hin beeku. Laa ya'rifu khayran illa sharra. Sharrii malee namtichi kun takkaa waan gaarii takka hojjetee hin beeku. Badii kaan laaqee, ka afaanii, ka ijaa, ka harkaa hunda keessa gangalatee cancana ma'asiyaa mataa fi miilaan jala dabree gaafa duniyarraa godaanuudhaaf dhukkubni jismi isaa qabee, fa'alqaahu alaa firaashil mawt, firaasha du'aa irratti darbe. Namtichi kun ma'asita hunda dalage jedhan Rasuulli Rabbii. Walaakinnahu, isa wajjin garuu kan jiru at-tawhiid. Rabbiin ni tokkochoomsa, tokkichummaa Rabbiitiif iddoo hin kenna, Rabbi tokko tahuu isa malee addunyaa keessatti gooftaan biroo ka haqaan gabbaramu hin jiru. Namtichi dhibbaan dhibbatti beeka. Garuu ma'aseta birootiin rakkate. Ma'aseta birootiin musiibahe namtichi. Wallaahi duuti dhufuudhaaf dura Rabbii waan akka namni jalaan baqanneen harkaaf miila ilma namaa ittiin gaadi'u, ittiin sakaalu, dhukkuba fuudhee itti darbee firaasha du'aarra ciibse namtichi. Fajama'a banii, ilmaan isaa walitti qabee, faqaal yaa baniyya, yaa awlaadii, ilmaan isaa ta dachee guutte, ta dargaggoomte walitti qabee firaasha irra ciisee, yaa ijoollee tiyya, guddisee daa'imummarraa isinitti ta'aabe, isinitti ifaaje, laffa'e, har'aan isin gahe. Duniyaallee Rabbi naa kennee beeytani, qabeenya hedduu na dhangalaase Rabbi beeytani, garuu kana wajjin takkaa khayrii takkan hojjanne. Har'a duuti dhufuudhaaf kaluu jirti, umriin kiyya guddaan deeme, homa muraasatu naa hafe fakkaata. Waa isinitti dhaammadha, san dura gara waa isin gaafadha jedheen. Jennaan ijoolleen dhagahu jiran. Faqaala yaa baniyya ayyu abin kuntu lakum, ayyu abin kuntu lakum, mee abba akkam isinii ta'en, abba akkam isinii ture? An abbaa keessan ta'uun isinitti tole, an abbaa keessan ta'uun isin gammachiisee jedheen ijoollee isaa waliin waame. Faqaaluu kunta lanaa khayra abin, ee eeyyen, abbaa gaarii nu taate, ati abbaa keenya ta'uun nuu ta'e, nu gammachiise, dhugaadha, gaaddisa qalbii nuu taate, dallaya jireenyaa nuu taate, bakka biqiltuu fi firee bakka buutee nu soorte, iccitii jireenyaa nu barsiifte. Na'am, kunta lanaa khayra abin, abbaa gaarii nu turte, saha jennaan, maarree ani takkaa khayriin dalayne? Gaafa an duniyarraa deemee jasada kana ruuhiin dhiiftee na keessaa baate. Akka amba gootan san fiidanii qabrittiin nan fiigina. Amaanaa tokko isinitti dhaammadha, waadaa kana yoo ka galmaan hin geenye ta'e, ammuma qabeenya dura isinii kennee fi isinii liqeesse hunda amma isinirraa deeffadha yookiin amma waadaa naa galaa jedheen dhaamsa kiyya kana fiixa baasu. Ijoolleen hundi isaatu waadaa sii galla jedhanii. Maarree wanti an dhaammadhu jedhe. Yoo ruuhiin jasada kana keessaa baatee akka nama biroo fuutanii qabrittiin fiidan san hinan godhina. Wanti na gootan yoo an ruuhiin na keessaa baate, fa'awqidu naara, ibidda qabsiisa, hattaa idhaa akala ba'duhaa ba'dan, wayta ibiddi gariin garii wal affeelee wal nyaatee wal cire, wayta barbadaan bukaahe, fuudhaa jasada kiyya fa'alquunii fi keessatti na darba. Yoo gubadhee foon lafee tiyyarraa dhumee mooraa fi silaa waan jiidha qabu qaamni kiyya fixatee lafetti tare, ibiddi ibidda san fuudhaa faduqquuni, lafee san fuudhaatiin daakaa jedhe. Wayita lafeen harcee daakuu taate bulloofte. Guyyaa akkaan qilleensi jiru, guyyaa bubbeen hamtuun jirtu fuudhaatiin laalaatiin lafee tiyya ta bulloofte san galaanarra fidaa jedhe. Galaanarra fidaatiin lafee tiyya tana bakka lamatti facaasaa jedhe. Lafee takka cinaa awwaara lafee sanii baharatti darbaa jedhe, galaanatti. Garii qilleensaa kennaa jedhe. Yoo akka kana ta'ee Rabbiin jalaa miliqe malee, yoo akka kana tahee tooftaa baasee Rabbiin jalaa baqadhe malee, Rabbiin nan dhiisu. Akka jiru kana yoo qabrii gale Rabbi nan dhiisu jedhe. Laa ilaaha illallah. Namtichi badii fedhe dalaguufillee toohida qaba. Tokkichummaan Rabbii qalbii isaa jirti. Bakka toohinni jirutti ma'asinni kamuu humna hin qabu yoo Rabbi fedhe. Bakka toohinni hin jirretti ma'asinni xiqqoo ta'ee guddoon hundi lafee tee jahannamitti gurti, qoraan jahannam taata. Namtichi toohida laa ilaaha illallah qoma isaa jirti. Isii san hin ganne namtichi. Wallaahi, ijoolleen abbaa ruuhiin keessaa baanaan akkuma inni dhaammate san dhaamsa akkanaa kana fuudhanii fiixa baasuun haraama. Dhaamsi akkanaa shari'atti dhaamsa Rabbi jibbu, Rasuuli Rabbiin hayyamne sallallahu alayhi wa sallam fuudhanii fiixa baasanii, bid'aa yoo inni dhaammate, badii yoo inni dhaammate, haqa namaatti tarkaanfachuu yoo inni dhaammate, fiixa baasuun hin ta'u jedha ulamaan. Walaakin ijoolleen jaahila, abbaalleen jaahila, homaan beekan. Abbaa ruuhiin keessaa baanaan ibidda qabsiifte. Fuudhanii ibiddi wal nyaannaan jismii isaatti darban. Qaamni isaa dhumee wayita lafeen qofti hafte, lafee funaananii gurraattii tana dhakaa irratti daakanii, wayita isiin harcee daakuu taate fuudhanii guyyaa galaanni jiru laalanii, galaanarra bubbeen hamtuun jirtu laalaniiti gara galaanatti hin dhufan. Lafee isaa ta bututte tana garii qilleensatti kennan. Garii immoo galaanatti kennan. Ijoolleen dalagan inni ajajate, ajajni isaa fiixa bahe, wanti hundi dhume. Garuu dubbiin akka jarri jedhan hin jirtu. Dubbiin akka jarri godhan hin jirtu. Fasubhaanallah, Rabbi yeroma sanatti ajaja tokko baase. Malaa'ikaa ergee ruuhii san fuudhaa jedheen. Thumma qaala Allah, Rabbi ajaja baase amma. Ajajni Rabbiin baase. Inni baqachuuf yaalullee, inni Rabbiin jalaa dheessuuf yaalullee, Rabbi isa qabuu deema. Lafeen makiinaan sirra deemee lafeen tee caccabdee aspaaltii irratti dhumtus, bineensi si nyaatee garaa isaatitti faltii isaa taatus, foon kee hallaattiin hawaa gubbatti qoodattus, ibiddi si gubee daaraa taatus, Rabbiin jalaa gal itti baatu hin jiru. Fuuluma Rabbii fuuldura dhayxa. Namtichi silaa Rabbitti baqachuu qaba ture. Walaakin farra min Allah. Rabbiin immoo fafirruu ila Allah, gama kiyya baqadhaa jedha Rabbi. Waan sodaatan tokko namni irraa baqata. Garuu namni Rabbiin sodaate Rabbitti baqata. Namtichi kana hin beeyne lafeen isaa caccabuu waan Rabbiin jala isa baaftu sehe. Garuu Rabbiin ajaja baase galaanatti. فقال الله للبحر فيا أيها البحر أد ما فيك. Yaa galaana, lafee namtichaa si keessa caccabde fidi jedhee Rabbi galaana. ويا أيها البر أد ما فيك. Yaa qilleensa, lafee si keessatti faffacaatee dhumte san qabii walitti jedhee Rabbi. Galaanni waan fudhate lafirraa, qilleensi waan fudhate lafirraa walitti qabe. Foonii fi hiddi namtichaa ibidda keessatti danfee bilchaate sunis dhufee uffifamee. فإذا هو بين يدي الجبار. Namtichi yeroo san fuuldura Rabbi dhaabbate. Qabe Rabbi namticha. فإذا هو في قبضة الجبار. Qaba Rabbi keessa gale. فقال الله. Namticha qabe Rabbi ka inni baqachuu yaale. Lafee caccabde, foon gubatee dhume hunda Rabbi walitti guduunfee, walitti sufee isa fuuldura dhaabe. فقال يا عبدي، فقال يا عبدي، yaa gabricha koo، لماذا فعلت هذا؟ Hojii fokkataa kana maa dalayde jedheen Rabbi. Maaltu akka ibiddi si gubu, lafeen caccabdu si ajaje? Maal gochuuf, eessa dhaquuf kana goote jedheen Rabbi. فقال الرجل يا ربي خشيتك، يا ربي خشيتك. Mala biraan qabu, badii dalagee waan hunda faale. Akka jiru kanaan, akka shameef dhoqqaahe xuraahe kanaan yoo si bira dhufe ati nan dhiiftu waan sodaadheef, Rabbii kiyya. Wanti an akkas godheef sodaa keetirraa kan ka'e baqachuu yaale jedheen Rabbiin. الله أكبر. فإذا هو الرحمن الرحيم الغفور الغفار. Rabbiin rahmat qabeessi sun, rahmanni ka isaa, rahmanni dallansuu isaa hinjifate sun namticha kana waan jedhe dhageessanii, waan gurratti tolu, qalbitti mi'aawu, nama badiidhaan faalame, nama dhoqqee gargaraa keessatti gangalatee shamee ajaahe, nama abdii kutate abdii isatti horu, hamilee isatti godhu. Rabbi waan jedheen namticha kanaan: erga ati sodaa kiyyarraa ka akkas of gootu tahe, toohinni isa wajjin jira waan ta'eef, قد غفرت لك، si araarame, deemi jannata seeni jedheen Rabbi. الله أكبر، الله أكبر. هذا هو رحمة ربنا. Rahmanni Rabbii keenna isa kana. Yoo nuti of wallaallee isarraa baqanne malee, yoo nuti isa dagannee isa ganne malee, Rabbi nama hin gatu. Warri badii dalaydan, warri abdii kutattan, abdiin kutatinaa. Rahmanni Rabbii namticha kana, namticha duraan badii dalagu, badii irraa qabrii seenee abjadii namni ittiin awwaalame san hatee gabaa geessee gurguru, namtichi kun akkas ture. Rabbi isa kana araarame, badii hunda laaqe. Garuu takkittii wanti inni hin godhin shirkii qofa hin dalayne. Namtichi waan Rabbiin hin araaramne san hin dalayne. Garuu badii shirkiitti galuu gadii hunda isaatu hojjetee jira namtichi. Kana wajjiin rahmanni Rabbii badii keennarra bal'aa, yakka keennarra bal'aadha. Haga nu abdii kutanne Rabbi irraa fagaanne kana sanuu Rabbi nu haa araaramu. Dacha'aa osoo dacha jalan seenne, deebi'aa osoo malakul mawtiin dhufne. Harka kenni. Yoo nama gaggaarii qofa ka qeebaltu tahe, namni akka kiyyaa badaan hoo eenyuun qaba jedhi Rabbi. Yoo balbala warra si gabbaruu fi jaalattu qofa jalaa bante, nama akka kiyyaa hoo balbala eentu jalaa bana jedhiin. Gooftaa kiyya, si malee hin qabu, bakka seenuu hin qabu. Ati tokkocha samii keessatti, anis tokkocha gara seenuu hin qabu, rahmata kee naa godhi jedhiin. Fasa rahmata Rabbii akka rooba samii sirratti gad dhangala'u, peejii kee, fuula kitaaba keetii ka ma'aseta gurraachaan fokkate san Rabbi sirraa haqaa. Nama deebi'ee toobatu Rabbi nu haa taasisu. Dubbii dubbatame kana keessaa nama maalummaa rahmata Rabbi, maalummaa toohinni qabu baree gurra dhageeffachuu miti qabatama hojiitti jijjiiru Rabbi nu haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.